Samii bira gahuu dhiisi ana biraahuu gahuu dadhabee jechu duumeessi. Xayyaarri bakki jiru bakka bira bakki duumeessi jiru harma gad lafarra. Harma gadii kanatti babababab ja'a. Haa hanganumaatiin jeeyyaa duumeessa. Ati hanganumaa hin jeeyyaa duumeessa. Waan hin xayyaaran koriin gaafa kaan natti dhaadatte amma gubbaa hin jira gaa'imee akkam jettaa jennaan deebii tokkollee hin qabu. If jala gallaaleetiin isa hulluuqee dachirra qubadhee jechuun hangasitti isa arge an allaattiin rabbii. American Eagles. Allaatti rabbii hoggaan siin jiru hudhud nabi Suleeymanin jee sulxaan al-aalam kan information fidu sani. Afaan quraanaatiin siifin hima. Leenci sibiila qabee maa waan fedhe yoo godhe maal dadhabe hin jenne. Amma gaa gammachuu guddaa guddaatu natti dhaga'ame injifannoo guddaadha Allahu Akbar. Gaaddisni ituu kiyya kan murawwaa magaalaa Dirree Dhawaatti handhuura teessan irratti Harargee Oromiyaas. Caayaan aniyyicha kiyya kan umbannaa barentoo Oromoo. Shanyii tiyya lafee tiyya hundee tiyya hin jedhu. Achi gubbatti wal ga'uudhaan. Caayaan kabajamtuun afran qalloo. Achitti wal ga'uudhaan. Barcuma obboleessa isaanii hangafa ituu murawwaa bareentoo ituu murawwaa bareentoo hangafaa beekadha. Hangafa eenyu hangafa sadeen bareentooti. Abbaa waraana guddaati. Ka deemaan huccuu miiccate deemaan huccuu miiccate dhadhaadhaan goggooyfatu quba qaba. Wallaahi osoo waa'ee quufa ummata kanaa sii gadi hime wallaahi ardiin hin fuutu. Quufa ummata kanaa. Qalloo bareentootis wallaahi quufaadha malee kadhataadha miti. Abadan. Abadan dhadhaadhaan huccuu goggooyfatee dhadhaadhaan huccuu miiccatan siin jee. Qalloo bareentoo Oromoo. Qalloo bareentoo Oromoo hoggaa dhiigan nama lolaa barba. Murawwaa bareentoo Oromoo. Ummannaa bareentoo Oromoo. Dhugaan jirtu ishee tana akka eda eda harkite sadii jechuu kiyya. Ana jaali milkiidha. Ana odaa bultume. Ana odaa bultume. Ana odaa bultume. Kaleessa isa irratti aanee kan dhalate qalloo isa irra dhalate murawwa irra dhalate. Murawwa irratti kan dhalate ilmi lammadaa ka bareentoo sadeen bareentoo keessaa kan murawwa irratti dhalate qalloo bareentooti. Qalloo bareentoo irra kan dhalate umbannaa bareentooti. Murawwaa bareentoo immoo siikoo mandoo bareentoo irratti dhalate. Abbaa siikoo mandoo xummugaa bareentoo irratti. Siikoo mandootis siikoo mandoo xummugaa bareentootis quufaadha. Kaleessa bareentuma turre walumaa galatti. Sirnatu facaase malee. Kun booranticha ture. Boorantichaa fi bareenticha Oromooti. Ilmaan lamaan kana. Caayaan isaanii odaa bultume. Hangafni karrayyuudha. Karrayyuu barantooti. Inni abbaa tuulamaati. Abbaa salaaleef abbaa walloofa. Abbaa soddoofa. Soddoon unoo soddoon guraagee kun ka karrayyuu bareentoo Oromooti. Obboleessa tuulamaa tiruudha. Walloo obboleessa tuulamaa karrayyuu bareentoo salaalee karrayyuu bareentoo kun hundi abbiyyee keenyaati. Tuulamtichinis quufaadha. Finfinneen handhuura ilmaan bareentoo Oromooti. Magaalaa Naayiroobii handhuura magaalaa guddoo ilmaan Booranticha Oromooti. Naayiroobiin ilma abbiyyee keenya eenyuti? Booranticha Oromooti. Kan Naayiroobii Booranaati bara maqaan isaa. Maqaa isaatiin moggaafatamte Naayiroobii lafti jaamtu sun. Obboleessa Gujiiti. Abbaa Macaafaa. Maca Booranticha Oromoo Abbaa Wallaggaa fa'aa, Abbaa Jimmaa fa'aa, Abbaa Iluu Abbaa Booraa fa'aa, Abbaa Gujii fa'aa. Obboleessa tiruu bareenticha abbaa keenyaati. Yoo haasa'uu barbaanne jechuudha. Gosa gosaan yoo yaammanne jechuudha. Qaroominni keenya akkana. Jimmaaf wanni na boochisu, Wallaggaaf wanni na boochisu, Siikoo Mandoo wanni na boochisu soba osoo hin taane dhugaadha. Gooranaa fi Gujii wanni na boochisu shanyooman na boochisa. Niin beeka shanyiiti, hidda siitiin beeka. Na keessa jiraami seelii. Seeliidha bara. Hayya. Harka keetirraa quba tokko yoo muran ni calliftaati. Qaamni kee guutuun ni callisaa ni lolaami. Ni hiitawee ni madaawaami. Akkas jechuudha. Kanaaf dargaggoof shamarraniis akka malee baga naa gammaddan baga akka malee naa jiraattan sabni kiyya Oromoon hundi isaan kana ijaaruudhaaf obboleeyya isaanii kaan argee kana ijaaruudhaaf hogganaan olii gad butute miidiyaa kana gubba butute olii gad maraadhe akka malee ummata kana harkaa hoggaa diiguudhaaf gamaa gamanaa natti ka'an. An takka dhimma kiyyaa jecha badii balleessee ilmaan Oromootiin wal lolee hin beeku. Nama tuqee hin beeku. Hoggu takka waa'ee nabii rabbiitiin lola sanumaa jechaan nama waa dudubbata kaanis. Waa'ee kiyyaa tiif amala kiyyaan namaa wal dhabee addunyaa wajjin walii galaan sabaa sablammii addunyaa kanaa wajjin walii gala biyya tana keessatti. Addunyuma tana guutuu irratti. Hundi addunyaa tana saahibban kiyya. Faranjii bira kabajaan qaba, Neepaalota biratti, Suudaanota biratti, Hindiyaa biratti, Paakistaanota biratti, Iraanota biratti, Iraaqota biratti, Awurooppaanota biratti, Awurooppaa Ameerikaanota biratti kabajaa guddaadhaan qaban. Namatti dhiyaadhetti nama bara Turkoota biratti, Kurdishoota biratti akka malee kabajaa guddaan qaba. Amaara biratti kabajaa guddaan qaba, Tigree biratti kabajaa guddaan qaba. Guraagee biratti, Affaarota biratti, Somaalee biratti. Ambaasaaddaroonni isaanii hundi na yaamanana asitti. Haasawaa kiyya jaalatan. Namooma rabbi naa kenne ijoollummaa irraa. Tana kuduraa rabbi naa kenne saba kiyya na eebbise. Akkan akka taa'u sitti fakkaatin. Immoo namni hundi naa tumsanii Yoon inni namaa wajji wal loleen amala kiyyaanii miti. Dhagaa wajjiin hin jiraadha. Dhagaa afaan hin beekneen afaan Oromoo isa dubbisa. Waanuma sabaatti wal lola. Waanuma keessanitti. Kanumatti hin ka'ee lola malee yeroo lolummaas nafsiyyaatii yaaniin lola rasuul nafsiyyaa teetiin loli waan jaaniif. Jihaada nafsiyyaa teetitti godhi waan jaaniif. Nafsiyyaa namaatiin hin lolu. An takkaa eenyumaan lolee hin beeku. Sheekkan biyya tiyyaa kanaan lolee sin agarre, kan hin loluu sin agarre, qeensii biyya tiyyaatis kan hin lolee hin agarre. Kutaa Oromiyaatiin kan hin wal lolle tokkollee hin agarre ani. Yoo lole jaarmayaan lola. Diin irrattis wanni hin dubbadhu jaarmaya. Diigumsan fedhuu. Ayi. Tana rabban rabbiin naa hojii jira. Ta gosaa irrattis taniin lole. Jaarmaya badriin kun as jira. Nam meeqatti masri kanatti deeme himadhe na harkaa diigan jeetiin dhumarra akka daa'imatti sadeen bareentoo diigamte jee iyyinaan ilmaan Oromoo hundi miidiyaa gubbaa ka'anii jechuudha. Quba qabdanii jechuudha. Arraan tana fidee rabbiin kunoo jara san hunda narraa salphisee kukuffise shanyii tiyya tokko taasisee hawwanii manguddoo biyya tiyya waliin nyaachiseen siin jedhe. Asirratti daliilaan sitti fidaa sayyidina Umar hoggaa dubbatu. Rabbiin quraanaani ragaa irratti bahaaf jedhanii akkamitti bahaaf ree kottu akkatti bahuufin sii hima ana Umarul Faaruq ilma isaatii bare. Akkamitti akka abbaa kiyyaaf ragaa bahuun sii hima kottu. Ragaa hoggaa naa bahuun si garsiisa quraana rabbii ni amantaami hikmaasa. Nabiyyallah Ibrahim alayhi salaatu wassalaam khaliilullah. Dhaggeeffadhu. Quraana kanin si haasa'u kun. Ragaa Rabbiin naa kenneen si kennu jira akka Sayyidinaa Umaritti kenneef. Osoo nabiyyiin na duuba jiraate Umarii ja'an Rasuulli Rabbii Amiir al-Mu'uminiin. Goota biyyaa guddaa, goota qabsoo Arabaa guddaa, goota diin Rabbii guddaadha. Goota qabsoo Arabaatis, goota diin Rabbiitis. Akkuma keenya mallattoo isaatiin qabaa jechuu kiyya. Jechiin siyaasee dhaadannoodha jaamaa dhaadadha. Dhugaa irra dhaabbadhu. Dhiirri hin marratu. Ni dhaadata. Ragaa amansiisaadhaan. Dhugaa dubbachuu irratti. Waan dhaadatu yoo qabaate dhaadachuudha qaba. Marrachuu hin qabu. Ifa. Amma Sayyidina Umar ragaa akkamitti itti bahuuf Rabbiin Quraanaan ragaa jecha inni dubbatu irratti waan fedhe hoggaa dubbate ragaadhaan tumsaaf Rabbi Quraanaan. Ayata afaan kaayeeti ragaa kanatti dhiyeessi jaanii bar itti darbataa bar. Akkas hikmaadha sirrillaa sirrallaaha dubbii sirrillaaha kun sirriidha sirrii fagoodha. Alul beektummaas waan qabuuf alul beektummaa qaba. Keessan daleetii nuurri rasuul keessan deemaa jechuu hojiin rabbii fagoodha. Tilmaama keetiin ala. Amma Sayyidina Ibraahimitti dhufe daliila. Akaakiyyee kiyya dhufe jechaa nan jeerratti daliila naa baasuudhaaf. Ummata hanga san gahuun harkaa diidee moo? Wallaahi ragaa naan bahu ummata san naa jaaree moo? Rabbiin ummata kana naa jaare moo? Rabbiin na moosise moo? Rabbiin malee eenyuun naa jaare? Kottu kaa ragaa isaatiin si hima yoo ka amantu taate. Yoo quraana beektu taate. Nuuraami quraanni rabbii. Quraanaan malee sitti haasawa kaa. Haasawa nafsiyyaatiin sitti haasawa. Waan shanyii awaamaatii ba'an. Laal Nabiyyallaa Ibraahim maal jedhan? Maal jedhan? Yaa Rabbi akkamitti ajjeeftee nama kaaftaa nagarsiisii jee Allahu Kariim gaafate. Allahu Kariimis sifa meeshaa wal qunnamtii isaaniitiin bifa massalamuu hin dandeenye yookaan massaluu hin dandeenye. Alayhi salaatu salaam jiin kan Khaliilullah kan jaalala Rabbiitiif ibiddatti darbame haqa Rabbiitiif mootummaan isa azzabe. Mootummaan Rabbii jiru lole akka kiyyee kiyya kan inni isarraa qabsoo dhaale. Kan hin gootummaa isarraa dhaale. Sayyidina Ibrahim Khaliilullah Abbaa Ismaa'il Abbaa Isaaq. Hii. Amma mee akkamitti yaa Rabbi ajjeeftee nama kaaftaa jedheen Allahuudhaan. Khaliilullah beekadha. Rabbiin silaa shariika wayii qabaa. Khaliilullah jechuun hiriyaa kiyya jechuudha. Hiriyaadha subhaanallah Rabbiin isaaf. Subhaanallah. Maali kennaan akkanaa kun? Jarrabdee waan kanaati. Khaliilullah jedhee. Saahiba kiyyaa jedhee. Saahiba Rabbii jechuun gaa Rabbii waa hiriyaa hin qabu shariika hin qabu toohida guutuudha. Allahu Akbariin raggaadha. Hiriyaa kiyyaa jeen mirga isaati. Kattii naaftu dhiira taatu as bahi gaa. Sayyidina Ibraahimitti siin haqanqaalee si cancalee si kuffisa. Waan fedhe jechuun mirga qaba kaa. Kaa nabii ballaa jaan kaa ruuhallaa jaan. Nabiyyallaa Iisaadhaan Rabbi lubbuu ni qaba. Rabbi lubbuu ni qaba. Ruuhallaa jeeni bar lubbuu tiyyaa jeeni bar. Hooy. Akka Rabbi waan lubbuu qabutti bar Rabbi misaala hin qabne subhaanallah maali kun ruuhii tiyyaa jeeni bar Sayyidina Iisaadhaan. Ruuhii tiyya lubbuu tiyya jeeni bar. Akka nuti lubbuu qabnutti isaan lubbuu tiyya jeeni bar ruuhallah. Waan biraati gaa hiikkaan isaa fagoodha ni haasofneessa. Gaafa walii galan warri amma faffacee kun walii galeen ilmii rabbii kennaaf akkasii achitti dukkaneesseetiin jira garaa qurxummiiti jiran ana shaark kaleessan himi. Kanas gaafaan jaaree dhufeen mootummaa hojii dalagutti jirra tokkummaa aqiidaa diin islaam irratti islaama ta'uu irratti hoggaan jaare waan waa biyyaa fi maarriyyoo maarriyyoo juu kana dhabamsiiseen biyya tiyya keessa dhufa jechuu kiyya islaamummaa irratti akkaan amma gosaa fi gosaan wal dha'uu irratti diigee dhufe kana. Kana irratti bar muummichi ministeeraa naaf ragaadha bar. Pirezidaantiin Oromiyaa ragaadha bar. Galata guddaan isaanii qaba bar. Warra Caffeetis warra federaalaatis kanaanaatii fi kaabineen hundi waan kana irratti Akka gartee biitii tun jaaramtu, biitii tun jaaramuudhaaf, uummanni kun jaaramuudhaaf, addunyaadhaaf qoricha waan ta'eef biyyattiifis nuti yeroo tana keessatti daldalaan jaaramuu, nagayaa fi jaalalaan jaaramuu, saba sablammiidhaa wajjin wal keessa daldalannee gaggaluu barannee galuudha. Kalaas. Siyaasaan nuti qabnu, akeekni nuti qabnu kana. Piroojeektiin keenya kana. Akka Harargeettis, akka Oromiyaattis, akka Siikoo Mandottis inni qabna. Akka Jimmattis, akka Wallaggattis. Isa kana biyya diiguudhaaf no. Eenyumaa wajjin. Mirga keenya gara seeraa fi heeraatiin ni dubbanna jechuu keenya. Wareegamas ni laanna jechuu keenya. Waa hundaa nu qophiidha jechuu keenya. Isa akka kanaati. Hayyee, amma garuu muummichi akka Oromootti, pirezidaantiin akka Oromootti sii dubbachuu hin danda'u. Na keessaan sii dubbachuu danda'a. Walii galee. Waan isaaf achitti dubbachuu malee na keessaan yoo si dubbatte waan hin beekneef dhaggeeffadhu. Muummicha na wajjin waliin guddannee kiyya malee waan inni amma siree irra gubbatti baree miti. Waanumaan wajji qabsaawaa dhufeedha. Muummichi ministeera Abiyyi. Wannummaan ministeera caffee harkitu kun hundi warraan wajji qabsaawaa dhufeedha malee jeneraalli kun hundi waan hin guyyaa keessa amma baree miti jechuudha kiyya. Akkanattis beeke. Waan haasawamuu fi waan hin haasawamneetu jira. Listen me. Gaa hunda miidiyaa gubbatti waa'een gabanaa mana fi haasawan jechuudha. Duuba gaa Nabiyyallah Ibraahim akkamitti ajjeeftee kaaftaa jedheeni Rabbi. Nama. Yaa Ibraahimuu kiyya. Ana rabbummaa kiyyatti kan bishaan irraa nama si taasise amanuu diddeeti, kana beekuu diddeeti, ati akkamitti ajjeeftee na gaafattaa, akkamitti ajjeeftee kaaftaa jettee na gaafattaa jeeni bar Allahu baasixii jaan. Ee, nama waan hin ta'eef laala, hasawa hoggaa Rabbi gaafattu laala. Akkanumatti ta miidiyaa gubba barreessitu naa miti. Yaa Rabbi, kana noo godhu. Xalayaadhaan sanuu Rabbi kadhataa bara. Maarri yoo amma si haa milkeessu, aamin na milkeessin hin jeen, na milkeessee jiraan. Dabdaabbee Rabbi naa kadhattaa miti, waa oduu isii hin qabne. Si haa milkeessu jechi gubbatti hoggaa barreessuun deem, milkaa'eetiin jiraan jee, waan na milkeessin hin qabu, aamin si jalaan juuti gooman. Maali kanni? Maali kanni? Tana gaa duuba akkamitti ilaala, akka gaafate ilaala. Akkatti Rabbi hojii haasa'u ilaala. Yaa Allah! Akkamitti nama ajjeeftee kaaftaa? Yaa Sayyidina Ibrahim jaaniin Allahu Kariim. Hai, Rabbummaa kiyyatti amanuu diddeeti yaa Ibrahim. Kiyya kana na gaafattaahi. Ijeen Allahu baasit. Mutakabbir. Jaalallee kiyyaan siin jee boo. Haafis. Haafis. Haafis kaniin waa meeqa mooheen saba kiyya moosiseen, addunyaa moosisuu taa'uun, akiraa moosisuu taa'uun, addunyaa tana hunda saba sablamii tunuunti shanyii tiyya beekadhu, maleekaa shanyii tiyya, jinni nuti dhiiga nan hin qabne hin qabu, dhiiga maleekaatiin qaba, dhiiga jinniitiin qaba, dhiiga namaatiin qaba, hundumarraa dhiiga bineensaatiin qaba, waanumarraa nan kallaqiin hin qabu jechuu kiyya. Walumaa galatti makluuqaan jaamaa jechuu, silxaanni kiyya Rabbii gadi. Perfect man. Maaliif hin haasa'u? Lubbuu qabeeyyii siif hin haasa'u, hin haasa'u, amphibians ta'e. Am amphibian, bahara keessa jiraachuu hin danda'a, bahara ala jiraachuu hin danda'a, reptileiidha miti. Ayyee, yaa Nabiyyallaa Ibraahim kiyya, akkamitti na amanuu diddee? Hojii haasawami Allahu baasit nu hojii haasa, hojii haasa ka Allahu baasiti hojiin. Ish, kan inni dhamaa caalaan sitti haana jiruun bar samii gubbatti Allahu baasit barbaada bar. Ish. Oo, deemnurraa jaalalan beeytu jeetiin si hojii zakkaruu dhiise Allahu baasit. Deeminurraa. Silaa waa meeqan sirratti dhangalaasa silaa obsa qabaatte am akhdar. Atis muusumatti baate maal faayidaa waa qabda? Silaa rasuula kiyyatti baate waa meeqa waraabbatta? Yaasiin jechuu hiikkaa siin beektu, kaaf siin beeksifne. Alif laam tilka ayatul kitaabil mubiin siin barsiifne. Hiikkaa isaa alif laam miim hanganuma hin beektu. Hiikkaa isaa sii miti nam tokkoof Rabbiin beeksif. Yaasiin. Alif laam alif laam ra. Xaasii miim. Akka waan hunda beekutti duuba waa hunda si beeksisetti dubbatta. Silaa obsa qabaattee hiikkaa tana hundaan si hima. Silaa rasuulatti baate. Akka rasuulatti obsaan waa barachuu dandeesse. Akka rasuulatti hin beeku silaa jette. Sayyidinaa rasuul hin beeku ja'a bar. Na barsiisi siin ja'anii bar. Hin beekuudhaan waa hedduu beekanii bar. Waa hedduu rabbi isaan beeksise. Iftuulta. Iftuulta. Gosaatti deemtuun kanatti wanni nun oofneef waan najjeessaniif. Imaana kiyya guddaa sana yoo harkan, paawara kiyya guddaa sana yoo harkan na balleessan. Tanaaf na dhoysa gosa hedduu. Qocaa dhagaadhaan dhoysaa mi rabbi. Kalaas kaa hoggaa leencatti na beeyte bamballaa na godheetiin bamballaa ta'ee deema kaa. Sirrii rabbii beekuu barbaaddaa? Yuusufu ilma boollaati. Ilma Yaaquub yoo ijaa. Barakka ajaa'ibatti ni meefi shanshitish. Osoo waa faame. Booda eegaan du'ee booda gaa siirii itti hidhamee jiraame. Gaafaan dhabame booda wayi silaarraa barannee wayi sayyidinaa Khadiir irra naa deebi'i jaa. Khadiir laman deebi'u dheengaddaan Itti nuu deebii jedhanii bar ilmi amma qaraatu san yaa eessatti muuziqaan nu harkaa kutte naan jedhanii bar yaa oo taa tokko taa taa tokko taa jee kadhadheetiin yaa oo isin nan agarree gaa shanyii tiyya bee taa tokko taa taa tokko taa jee kadhadheetiin hangaa rabbiin qurxummiidhaa miti foon qurxummii kiristaanaafis muslimaafis waaqeffataafis rabbi halaal godhee mi rabbi qaleedha. An qurxummiidhaa bar. Laal bee. Yaa hootaan jeen. Yaa hootaan jeen. Yaa hoo lakkisaan jeen an cikii hin danda'u. Haaya gaaboo diddanii mijeetuman. Yaa hoo Muusaa taayi duraan siin gaafadhu jettee rabbiin baradhu siin jee. Yaa hoo waan hin dalagu haraam hin jiinii taayi. Taayi taayi rabbiin si gorse suuratul kaafi. Yaa hoo taayi hin jeen. Yaa hoo taayi Muusaa. Yaa hoo taayi Muusaa keenya. Yaa hoo taayi Muusaa osumaan juuniiti didee Haraamuma jechuu tana barate inni. Halaaluma jechuu tana barate. Haaya haraamii fi halaal ta'e baradhuu jeetiiniin biraa dhiisee ma'aanaa waan hin dalagee himee fi rifatee itti naa deebii barumsa san jennaan caljee duydatti galee biraa kutee aan go back jarbaa hin saxxa'uti jechuu kiyya. Itti naa deebii jennaan no rabbiin ittiin deebiif naan jee kun akkana maraatanii mishee kan ga'e itti deebii no sirbuttiin jira ga dha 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 Michael Jackson mi hayya ana qurxummii rabbii fi halaal hay eessatti ilmi sii deebi'a hanga san fudhadhu sadeen hin siime san hawwitu fallaana qabbanooytu harka obboleessa kiyya yoo karaa jijjigatti gartee nigdiin jimaa na baasuu baate gara wallaggattiin achi fe'an siin jee baraarii obboleessa kiyya makiinaa subii deemtu baraariini. Ilmaa dhaabbaan hin abaarini gachaa'ee bilchoo nyaadhu hin taarini. Ee akkana sin godhini. Hayyayyayyayya. Eessatti itti deebi'aaf? Muusaadhaan itti sin deebi'u jeeni bar. Ta kuduraa agarsiisee awoo waa takka sin gaafadhuu jeeni baallama seensisee hojiitti gale. Quraana rabbiitii barboo kan hinaase. Hayyay. Itti nuu deebi'u gajannoo kadiireessa jira reekoo ta'inni durriyyee rabbiitii inni. Inni daansara ta'uu danda'a, achi keessa taa'ee dalaguu danda'a. Inni gosa fedhetti rabbi isa oofaa bar sayyidinaa Khadiir rabbi. Bar ka gosa kuduraati gabrisha gosa kuduraati bar. Haraam halaal godhee garsiisaa bar. Irraa baradhaa jee maasalxanyaadhaa bar. Ulamaa'ii fedhaa salaxanaa bar. Ambiyaadhaaf maasalxanyaan sayyidinaa Khadiiri. Shayxaanni iyyaa ta'ee dalaguu danda'a sirrii. Muumina ta'ee dalaguu danda'a. Ajaa'ibatti rabbi isa kallaqe. Gabricha rabbii gudii qaba. Ka rasuulli rabbiitu dinqisiifatan jechuu kiyya. Maqaan dhaloota isaa balawii ja'ama. Maqaan dhaloota isaa Balawii ja'ama. Rasuuli kan Khadar baasaniif Akhdar sayfii isaaniiti. Sayf al-Akhdar. Magariisa jechuudha. Abbaa misoomaa jechuudha. Subhaana Malik al-Quddus. Tanaaf Wallaahi shanyii tiyya. Yoo namni ajaa'iban jiraate, yoo hikmaa rabbii ajaa'iban jiraate, addunyaa tanarraa namni ajaa'iba qabu. Rabbii kiyya ka ajaa'iba qabu kana uume sanii ana namni ajaa'iba qabu. Wayi. Bar waan Ganaa bar faranjii bar laaboraatoorii keessa na arkee bar ganaa garaa keessa altirasaawundiidhaan ganaa osoon baadiyyaa keessa jiru na irra na laalam altirasaawundiin jalqaba biyya teenya hoggaa seentu ana laaltee bar ana garaadhaa keessatti mul'ate dhiiraan dhalataa.